Rabbika ju wayastacjiluunaka ja wayastacjiluunaka yaa Muhammadoo, jerjersuuf isirra barbaadan adaaba duniyaa. Bakka silaa rahmata duniyaa barbaadanii, adaaba duniyaa haa nu buusuu jedhan ka. Wayastacjiluunaka sirra tursiifatan jechuun jerjersuuf isirra barbaadan adaaba duniyaa. Walan yukhlifa Allaahu wa'da, ammoo Rabbiin ballama isaan diigu, ballama isaan diigu. Guyyaa adaabatti ballame adaabni waa hanquu hin qabu jechu. Wa inna yawman inda rabbika, guyyaan tokkichi Rabbi bira jiru, guyyaan tokkichi qiyaama'aa akka 1000 amataati, mimmaa ta'udduunaan amata duniyaa kalakkoytanirraa jechu. Guyyaan tokkichi guyyaa qiyaamaarraa ta'e akka 1000 amata duniyaadhaati jechu. Hogguu kaan ammoo fi yawmin kaana miqdaaruhu khamsiina alfa sanaa ja'a. Dhaabbata guyyaa qiyaamaatiitu bakka 50 dhaabbatan. Bakka shantammanuutu 1000 dhaabbatan. Kumni kumni bakka 50 50,000 ta'a jechuudha. Kuni duuba 50 sunirraa tokko dubbate, aayaanni wal hin faalleessine jedhaniin. Wa inna yawman, guyyaan tokkichi Rabbi bira jiru guyyaa qiyaamaa irraa kan tahe akka 1000 guyyaa amata duniyaa irraa tahe. Haaya. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. Yaquulu ammaas Rabbi kaju wakaayyin hodduudha misti kumii jira warra gandaarraa jechu. Walmuraadu bilqaryatti ahluhaa dhaaban. Wakaayyin misti kumii jira min qaryaa, warra gandaarraa misti kumii jira, amlaytu lahaa kaniin afadheefi duniyatti isiidhaa kaafiraa jechu, summa akhadtuhaa duuba kaniin qixaaxe qixaaxa duniyaatiin, wa ilayya almasiiru deebi'iin ammaas gara kiyyaa eeysa waa dhaqan jechuu bar. Haya. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. Qul ji yaa Muhammadoo, yaa ayyuhannaasu yaa ummatana, ani kaniin isiniif ta'e diinniina addeeysu Rabbirraa jechuu bar. Qul ji yaa Muhammadoo, yaa ayyuhannaasu yaa ummatana, innamaa ana lakum ani isiniif diinniina addeeysu Rabbirraahi, iclaamun ma'a takhwiifi toltan jannataa hammaattan adaaba je'ee warra isinii diinniinurraahi. Falladiina aamanuu warri keeysaa duubaan tole dalagaa gaarii kan hojjate araarama diliitii jiraafi, dhihana inni bareedaa collee ta'e jiraafi jechu. Falladiina aamanuu jechu ka eega diinniinaa ta'e boodaan, falladiina aamanuu warri keeysaa duubaan tole dalagaa gaarii katti ide'e araarama dilii jiraafi, dhihana inni collee ta'e jiraafi. Inuma iimaanninii fi dalagaan gaariin addaa bahuun hin taatu. Iimaana jechuun dalagaa gaariidhaan dhunfachuudha malee. Haya. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. والذين سعوا warri fiigummoo duniyaa keessa kan fiigu fi aayaatinaa quraana keenya balleessuuf jechu, mu'aajiziina jechuun ni dadhabsiifnaa yaadaa ni jetta, mu'aajiziina Rabbi duraa baafatoon taanees ni jetta, ma'anaa aayaataa huma jedhaniin. Walladiina sa'oo warri fiigu fi aayaatinaa qur'aana keenya balleessuudhaaf warri fiigu mu'aajiziinaan ni dadhabsiifnaa yaada'a, ulaa'ika ummanni sun warra jahannamii hoggus takkaahuu. Walladiina sa'oo warri fiffiigu biyya keessa warri fiigu aayaata Rabbii balleessuuf mu'aajiziina jechuun nu dadhabsiisoo hin taane, nu duraa baafatoo hin taane. Ulaa'ika ammaas ummanni sun jammaa ibiddaa tahan jechu. Hayyee. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. Gaaf tokko Nabi Muhammadiin hoggu qara'e, afara'aytum Laata walcuzzaa wa manaata athaalisata alukhraa jennaani, sheyxaanni qaraatii nabii suni ide'e. Tilka algharaaniqu alculaa wa inna shafaa'atahunna laturtajaa jee, akkasi gurra kaafiraa seente. Akkasi duuba hoggaa boodaa waan gurra seene sun irraa haqe. Sun baana nabii afaaniin jee jechuumi. Hadiisni gharaaniqaa da'iifa, mawduu'a jedhaniini. Afara'aytum Laata walcuzzaa wa manaata athaalisata alukhraa jennaani, tilka algharaaniqu alculaa wa inna shafaa'atahunna laturtajaa jee. Sheyxaanaa jee, gurra namaa sesseente. Akkas baana. Wamaa arsalnaa, yaa Muhammadoo, siin duratti ergaa tokkolleen ergine. Wamaa arsalnaa, siin dura yaa Muhammadoo ergaa tokkolleen ergine. Nabii tokkollee nabiin goone, illaa idaa tamanna, oggu inni qara'u, alqa sheyxaanni darbu malee qaraatii isaa keessatti waan qur'aana irraa hin ta'in laal. Qaraatii isaa keessatti waan qur'aana irraa hin ta'in sheyxaanni hashwii godha. Tilka algharaaniqu alulaa je'ee fayansakhullaahu, duuba Rabbiin ni haqa, waan sheyxaanni darbe sun ni haqa. Summa yuhkimullaahu, Rabbiin ni qubsiisa aayaata isaa. Afara'aytum Allaata walcuzzaa wa manaata athaalisata alukhraa jechuun sabachiise. Wamaa arsalnaa, siin duratti ergaa tokkolleen ergine Muhammadow. Nabii tokkollee nabiin goone. Ergaan ammoo kan shari'aa haarayaan biyya dhaqu, nabiin ammoo ka shari'aa dabarte biyya dalaysiisu. Illaa idaa tamannaa, nabiin takkaahuu ergaan sun hoggu qare'e, alqa sheyxaanni darbu malee, takkaahuu ida'u malee, qaraatii isaa keessa ida'u malee, waan qaraatii irraa hin ta'in ka. Fayansakhullaahu, Rabbiin duuba ni haqa, waan sheyxaanni darbu ni haqa, duuba ni qubsiisa aayaata isaa. Wallaahu aliimun hakiim, Rabbiin ogoysa ogummaa beeku, man yada'u al-ashyaa'a fi mawaadicihi alaa saabiqi ilmihi. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. Akkas la maaliif Rabbiin akkas godha? Qalbii godhi. Liyaj'ala, akka godhuufi, waan sheyxaanni darbu hasaasu sun akka godhuufi, fitnaa, jalliftuu, lilladhiina fi quluubihim maradun, warra qalbiin fayyaa hin qabne, munaafiqa, warra qalbiin isaanii goggoyduu jiidha hin qabne jallisuuf akkas godha la. Nabumaa je'eemii janka quraanumaamii magantaan siini kajeelama je'ee jan. Wa inna shafaa'atahunna la turtajaa je. Sun shimbirroo xixiqqoodha, shimbirroo qulqulliidha, magantaan siillee ni kajeelama jaabar. Isumaa je'eemii akka munaafiqni ju'uuf ilaal. Maalifiifi waswaasa takkaahuu sheyxaanaa san maalifiifi Rabbiin itti ida'a? Liyaj'ala, akka godhuufi, waan sheyxaanni daddarbitu sun jalliftuu akka godhuufi, lilladhiina fi quluubihim maradun, warra qalbiin fayyaa hin qabne ifii qalbiin goggoydu'u. Wa inna zaalimiina, kaafiri, lafii shiqaaqin ba'iid, khilaafa haqarraa fagoo keessa jiran jechu. Kaafirri, munaafiqni, warri qalbiin goggoydu'u khilaafa haqarraa fagoo keessa jiran jechuudha. Haya. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. وليعلم أن ليجعل الرجل deemala. وليعلم ammaas wanni Rabbiin haquuf ka. وليعلم akka beekuufi. وليعلم akka beekuufi. الذين أوتوا العلم ulamaan ilmii kannamte akka beeytuufi. أنه الحق من ربك Quraanni dhugaa Rabbi irraa ta'e akka beekaniifi. فيؤمنوا به Quraanatti haa amananiifi. فتخبت له Quraana kanatti akka maxxantuufi qalbiin isaanii. وإن الله رب العالمين mumintoota qaceelchaadha gara gama karaa diriiraa ka. Maaliifi رب العالمين waswaasa shayxaanaa sun, fitinaa shayxaanaa san maaliif haqa? وليعلم akka beekuufi. Ulamaan ilmii kannamte takka sahabaa akka beektuufi. أنه الحق من ربك Quraanni dhugaa Rabbi irraa ta'e akka beekaniifi. فيؤمنوا به duuba haa dhugoomsaniifi. فتخبت له Quraana kanatti akka maxxantee deebituufi qalbiin isaanii. وإن الله رب العالمين mumintoota gama karaa diriiraa qaceelchaa hayye. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. ولا يزال deemu, kaafirri kun hin deemu, shakkii keessa ta'uurraan deemu, منه haa Quraana sanirraa jechu, waan shayxaanni darbu sanirraa ogu takka shakkiirraan deeman. حتى تأتيهم الساعة hamma qiyaamaan dingatatti itti dhuftutti. أو يأتيهم adaabni guyyaa qixa, guyyaa masheenaa, adaabni guyyaa qiyaamaa jechu. Adaabni guyyaa qiyaamaa kheyriin qabu, haa kheyrii hundarraa masheena janiin. ولا يزال hin deemu الذين كفروا warri Rabbi harka darbe kun bar hin deemanii في مرية shakkii keessa ta'uurraan deemanii bar منه waan shayxaani darbe sanirraa hamma qiyaamaan dingatatti isaan qabdutti, takkaa'uu adaabni kheyriin qabne hammatti dhufullaa. Marhaban. الملك يوم.